Damanhud. Maqaa sana Damanhud. Maqaa sana si guban illee gaa. Si guban jiranis. Egaa akkamitti bu'ee? Adda qabee gumti haadha qabee haadha. Adda qabee gumti haadha qabee haadha. Adda qabee gumti sana saqa. Laayee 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 adda qabee haadha qabee. Haadha qabee. Tolchee haadha tolchee sana saqa adda qabee. Laayee qabee qabee. Waan ta'eef gara. Iddaan si godha amma kuma rahmatullahi barakatuhu hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadhaa jirra yoo galata rabbii aggeenye jirran billeeni alhamdulillah rabbil alamin. Tanaaf jecha jara keenya wallahi hedduu kan haala hamaa keessa jira. Mee rabbummaan bakka tanaa si haa baasu takkaa si haa ajjeesu jaadha du'e na godha kalaas jedhanii jibbeen jira. Inni biyyoon qaalittiin dheengaddee hiikee dhuftee asii akkana fitti akkana gootee anna fitte hin beeku jara keenya. Asitti ana zabaarti. Hin gubadhee doktoriitti nagee waan goote na goote dawaa qabdi. Tuni dawaa sirii ta'a umu seenaa daranii qabdi. Akkasitti dawaa na goote na qabsitee ibidda na guutte nu qaama qaama. Qaama saalaa ibidda na guutte. Way way jara keenya wallaan mun gubadha kalaas. Way. Sinuma tokko akkamitti kanaa dirmatu akka uummatni hin dhabe Oromoo miliyoona biyya keessaa jara keenya. Namni tokko jecha kanaa dirmatu akkamitti akka uummatni hin dhabe hoo. Viidiyoo hin maramaa jirti viidiyoo maramaa jirti ni gartan. Akka uummatni nam tokko jakaa dhufee ana moggaa dhaabbatu dhabee hin jaabaran. Tana taanee jirtu wallaahi. Mee keessattuu warri asiin ana daawwataa jirtan hundi keessanuu jechuudha. Du'aan keessa naa godha wallaahi. Waan takka illee jechuudha. Wanni hin jedhu wallaahi. Wanni hin godhu wallaahi. Nu barbareen tun addeessi. Eeda daawwataa si godhatteeti jirtanii mee wanni kun barbareedha. Barbareedha. Barbaree wanni kun. Daawwan si godhattee barbaree natti mallee barbaree waan ta'e beeku daawwan si godhattee jira keenya barbaree natti jibte. Madaa gubbaratti. Way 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 gubadhee wallaahi. Ilmaan kiyyallee jechuun ijoollee kiyyallee waan keessa jirtu hin beeku. Ijoollee kiyya. Waan jiru hundi keessanii kana du'aa naa godhaa kana antiyya argee jira amma du'u nama kalaas. No beerri naa jeefi jira beerri. Wallaa jira kan nyaannu gubadhe kalaas kalaas. Akkanaa jennu umman tana ala kan jirti. Hoggaa achi ol deebite. Anaa zabuun ishii anaa zabu. Yeroo takka takka kaameraa kaatte malee kaameraa alatti waan isheen ana godhu jirtu jara keenya anumaa rabbi tokkicha beeka wallaahi. Anumaa rabbi tokkicha beeka. Kanaaf hojii jara keenya viidiyoo tana share godhaadha wal biraan gaadha sagalee nyaataadha ammoo warreen naannoo kan jettan please lubbuu tiyya na baaraa yaa'u birii na ajjeesii yaa'u annaa ilmaan guddifadhu naaf dirmadha sagalee illee naaf ta'a viidiyoo tanallee share godhaadha wal biraan ga'a walla walla amma ala kan jirti jechuudha gochuu ol deebite akka ishii na gootu allahu alam walla rabbi tokko jedha si galee akkaan isin jaa jira keenya mee egaa doona keessanii nu moggaa dhaabbadhaa isin jaa wallahi nu gubadhe ammallee kan akka wanti nutu maali yaa rabbi mee rabbi mee abaarsa kana rabbi irraan bakka irraa fuudhe hin beeku yaa rabbi itti basi yaa deebi'u jaadha du'a na godha yoo na jibbitan isin yoo na jibbitan anis jibbeen jira akkuma ani jibbe kanatti yoo na jibbitan yoo ana jibbitan rabbi si haa dabarsu jaadha du'a na godha wallah. Ani waan gubadhee yaa. Amma yoo hoggaa achi ol deebite wallaahi wanni khalaas wanni godhu hin beeku. Takkaan keessa hin jaalimee aduun keessa naa godha wallaahi. Na dhiibde mullee gocha. Hooy seen. Way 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 way. Way way jedha hiriya keessa na fuudhmee ah. Keessa. As. Amma suuraan dhufte. Yoo amma takka baruu ishuu yaa akkamitti ishee isaa suura ufa. Na fuudhi qaba laali. Laali keessa fuudhi. Maal ishee isaa fuudha? Uba. Kan ishee isaa fuudha? Ibtuu qabile. Mati gini gue. Uba. Aji haati. Takka bu'uu kuma na keessa fuudhu baay'ee takka baabiti. Akkamitti mee? Duba akkamitti adda qaba? Takka bu'uu. Agar kan dire. Rigin gak? Ija rigin gak? Ija rigin. Iya. Akkamitti bu'ee? Adda qabii keessa kan baasiree na keessa. Adda qabii kun haa adda qabii haati. Adda keessa kan reeti. Adda qabii kun isa saqa. Akkamatti. Adda qabii. Adda qabii hin jiru. Adda qabii. Ammallee san deemee? Bareeda godhame jaamu. Bareeda godhame jaamu hundi. Huba jiru beekte. Enga gaatiin gaa? Jiis reeti jiis. Jiis na keessa kaa'e akkatti goggogaan na keessa maal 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 goggogaan maal godha? Bishaan tuqee moo? Eh. Yallaa yaa. Yallaa yaa. Siin jiisan laas. Iyyise. Iyyatti hin bahin. Boomaan godhu jirtu taati wayi. Yallaa yaa. Yallaa yaa. Adda qabi adda qabi. Adda qabi. Tolchi tolchi na keessa kaa'e tolchi. Ayyee. Tolchi na keessa kaa'e na keessa baase. Tolchee haa tolchee keessa haa adda qabi. Yallaa yaa. Adda qabi adda qabi. Waan ta'e jira. Maal namoota? Simbaa Maal ibdaan obdee jee bara? Higa. Maal ibdaan obdee jee bara? Maal ibdaan mana gudde? Ibdaan mana gudde jee bara? Murtoo isin dhaqee deeman dha. Akka taatu nama bu'a. Hojii mataa. Anillee irra ibiddaan si guba amma. Eegatti gaggaa'ee si gubee mi? Taa'e dabadhu. Higa. Taa'e dabadhu. Hojii hojii taa'e. Hojiin jee bara. Hojii gatti. Hojii taa'e jira gatti. Hojii taa'e. Taa'e. Taa'e hojii. Hojii taa'e. Way jadi way. Akkam suyyee jee bara. Higa. Barbee maal ibidda na gudda. Ibidda mana gudda jira. Ibidda mana gudda. Higa. Ibidda mana gudda jee bara. Ibidda mana gudda. Maqaan isaa ibidda na gudda. Maqaan isaa ibidda na gudda. Ibidda na gudda. Ibidda na gudda. Qabu jiru kana illee si guba. Si guba illee gaa. Si guba jiranis. Higa.